gaafa dukkana gadaadhaan moggaafattee dabaree walii kennuun aangoodhaan wal bulchiti. Addunyaa dukkanaatiif walqixxummaa labsiti. Maaltu kana qofaree gurraacha Afrikaatiif dukkana dachaa ammas jaraaf ibsiti. Asittis hin dhaabbanne lafee kee itti cabsuun dhiiga kee itti cobsite daangaa biyyaatissiti. Oromoo koo yaa qaali saba kiyya yaa guddaa kan hammatee jiraatu abbaa saboota hundaa jedha walaloon koo kabajamaa Dooktor Aslii keenya. Thank you very much. Galatomi qalamni kee amirgu sammuun kee abadhatu dhugaadha. Nama kennaa addaa qabu. Baay'een isin siikoof mandoo. Shaggar irraan baalee bu'aafanii paarkii dishoon dhaqee argaafanii dhukkuba garaa koon fayyaafanii. Finfinnee irraa baalee bu'uun oolu Jimmaa ka'es baalee bu'uun oolu. Masaraa Sheek Hussein arguun oolu dhukkuba garaa koon fayyuun oolu. Baalee kiyya yaa biyya saawwanii magariituu yaa biyya aananii goota baay'ee si keessaa marganii kan kilaashin jeetti qolatanii. Kee ta'uu keetti ittiin boona'anii dhufu malee ija kiyyaan si ilaalu malee si obsuu hin danda'u koo garaani jedha walaloon tokko. Yoon isinitti dheeressuu baadhee kabajamaa Dooktor Aslii waan tokkoon jedha hacaaluudhaaf an hojjedhe walaloo biccuu wayii mana hidhaa Suudiittan barreesse walaloo kana hunduma isaa waggaa lamman kana dura beettee. Aslii. Suudii turte duraan. Waayee natti dabalan sorry. Mana hidhaa Suudii waggaa tokkoof ji'a lama hidhameen galee. Okay. Kan jaalalaa minaamin hin qabdu? Kan jaalalaa moo? Siifan jedha walaloon danuun qabaanii walaloo sirbaa No gaafii gaafadhe amma kan jaalalaa fa'aa hin qabdaa ka shamarran kana miira keessa galchee iidarratti ijaazaa buusu jechuu barbaadetti. Yeroo biiftuun baatu tabbarran dhaabadha. Yeroo biiftuun lixxus tabbarran dhaabadha. Yeroo diimtuun diddu magaalaan jaalladha. Boqqolloon asheetee magaalaa. Yeroo diimtuun diddu magaala jaaladha. Boqqolloon asheetee magaalaa suchiiti kan nama raachisu dalguma mudhiiti. Yaa tisheertitti koo isee biyyaa baate. Yaa tisheertitti koo isee bishaan nyaate. Yaa bustaanitti koo maaliif biyyaa baate. Yaaddoon kee na cimee qorroo natti hammaate. Atoo akkam jirta mee akkam taate. Loomiyaan asheete biyya faranjiiti. Shaggee durba Oromoo si biyyaa na baase biyya na barsiisi. Caammaan koo shuuliidhaa sharaa bituun maali? Haasaan koo qurxiidhaan irraa cituun maali? Yeroo Jimmaa deemtu maaliif okkoluuni? Yeroon si jaalladhu maaliif oggorooni? Yeroon Dimma deemee yoon okkole maali? Yeroon Arsii deemes yoon okkole maali? Yooti na jaallattu yoon foggore maali? Jedhu jarri immoo. Akkasii bareeda kaaceen hojjete ayye. Walaloo haacee ka jettu nu xumuri. Gurra qaradhaa dhagge. Diyaaspooraan na ajaje ofumaa garaa na nyaatu. Ati galatoomi jedhin qaaliitii bakkuma jirtutti. Marqos galatoomi asumaan fooloo na tolchi tokkokin kiyyanni guddaan na jala gubate. Marqos mangisti asumaan fooloo na godhi. Marqos ulfaadhu mangistii nama. Rabbii nama maal jedhe du'anii. Faleen kasii kennuun jin dandeenyallee yoo jiraate anas sii kenna natti ahimani ishi warri jaalatu hundisa. Inshallah ga warroonni akkasii gochuu hin dandeenye kinoo Dooktor Aslii asumaan qunnama. Guyyaa san taphni hiyya tapha namaan addaa ta'uu qaba. Abdii isinirraa qaba hunda keessaniiyyuu. Hin moo'atta. Si taphsi. Inshallah. Ati koo hikara kiyya moo kara nama kamiiti mee naa himi tanuma keessa. Wanti weeri ani filamaani fuuqita. Niitii gosaati akka ati mo'atamtu hin barbaadu. Amshir Dooktor kiyya gara laafessa namaa ni beekaa bir qaalii namaa ulfaadhu. Yaa. Yoo inni tasabeen lamatillee isallee itti tabsiisaa yoo asillee beellamattiin tabsiisa waa takka jedhe. Amshir galatoomi nu caala rabbi si haa jaalatu. Okay, Ahmad, bye, okay? Send me your number, okay, Ahmad? Okay, إيش. اوكي حبيبي. Ciao.
Haati firoo tapha qabdi dhageettan kaashi. Hundi keessan TikTok ni si guddaan jalaa gubate. Hundi keessan follow godha. Follow tolchaan haadha firoo teessanii. Gurbaa dhiiraa isinii guddisaa jirti. Hundi keessan follow godha. Haadha firoo amma ramadaana kana nu soonsiftuu re'aatti kun haftaa midhaa hordoftoota baay'ee qabda. Wallahi Dr. Disi kamudi akkana namatti amma duraanuu akka isin sobsisu wallaaltanii. Ramadaanni bahee torbaanitti gaaf torbaanii. Inshallah fatartanii waggaa tana bakka hojii jira amma barana inshallah. Hundi kennayyuu inshallah. Lulluqachiisaan waamta. Ma anatu isin waamne re Dr. Osoma beetu mee maaliif saba kanarratti na qaanfachiista? Ma jechuun haa dhagayanii fi bar homaatti nu yaaddu hordoftoonni keenya haadha. Ay asli. Maaliif isin waamne ka isin waamne eenyu waamame nama waamu qaba? Maal beekaa? Miti isinuma waama inshallah walumaan jirra. Rabbiin ittiin nu haa ga'u. Tole bakka. Firoo kee warra eessaa itti fuudhuu barbaadda kutaa Oromiyaa keessaa shamarran Harargee moo Arsii moo Jimma moo Wollo moo Wallagga moo eessarraa itti fuudhuu barbaadda? Haadha dhiirati jechuma. Duran guddaa ture inshallah qanii guddate ittiin laalluure. No jechuun nama warri ijoollee dhiiraa qaban hundi isaaniitu asli sodaa ta'an intalatti nuu kenna jedhee kadhata tilmaamuma akkasiisan haguma haadha futuntuu ilmoo ofiiti futuntuu takka jechuun niyyaan kee eessatti jira osoo intala eenyu itti fuutee irra jira jechuudha. Inshallah fuulduratti ilma kiyyatti firootti kan fuudhu hangafa Oromoo Boorana itti fuudhuu barbaada. Boorana. Akka warri kun waliin komanne hangafa bira dhayite. Walla haadha firoo ati polotikaan nyaataa ta'e namatti gorsaa jira akkan. Miti wallah namni maaliif na gorsa maa? Mee amma yoo wallo jedhee yookiin amma miidiyaa kanarratti ijoolleen Booranaa tasitti dhiyaatu takkittiin hin jirtu hedduun girrisaan kee Harargee Farsii kana. Akkamitti asii kaateetiin Boorana dhayite polotikaan nyaataatti wallah akkitti dubbii biraa eegamu. Oromoo waan taaneefi maa kolfitan uummata dhugumaa bir. Mee amma yoo uummanni kolfaa ijoolleen jira. Booranaa yoo as jala jiraatan jira. Soddaatii haadha firoo ta'uuf qopheessa. Warri Booranaa warri as jala jirtan soddaatiiti yaa ta'u qophaayaa uummata. Warri na jala jirtan. Garuu ati amma hangafooma maal jette malee ka dhugaa namni Booranaa ka wal beeytaniin hin jiruumi. Hin beeytu walla anuu hin beeku. Beeku lamaa hin beeyta nama hin beeku nama hin beeyne hin beeyta miiree doktor. Hin jiru bir. Yaa ati ijoollee mateen taarrii Harargee tana beeyta malee hin beeytu jechuun. Anuu iyyuu hin beeku dhugaa takka takka malee. Ajaa'iba. Ani laa dhugaa dubbachuuf hin beeku. Goobatii ta'aa jirta jabaadhu bakka rabbi hamtuu sirra haa qabu. Amiin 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 doktor keenya galatoome wallah ulfaadhu. Ayyee. Follow godhaan hundi keessa namni kumaa jirtan kun TikTokiin haadha firoo jalaa gubate yoo deebi'ee fi yoo deebi'u baatellee kan follow godhadha. Hundi keessan follow godha. Ramadaanni bahee gaafa guyyaa 8 torbaanitti idarraa gaaf torbaanii ta'a beellama qabdi ishii. Samiira thank you. Jalaa gubate. Ta'a beellama akkuma isin beellamatteen guyyaa lammataa jalaa gubate TikTokiin. Hundi keessan follow godhaani. Qassale makan qassale. Nagayaan turitti taaree lubbuu ammaan illee cufadhee deemu dhiida kanaa waa bibbitanna tooba ittiin saraan dhufa. Ayyee ishii doktor keenya galatoome ulfaadhu siin jedha ishiiti nagaan ture. Ayyee hundi keessan follow godhadha gaay. Okay bye.
Arre. Gurraacha dhanii kun subhaana wa ta'ala. Maaluma fakka gurraacha dhana hunda kana hunda keessaa banna. Maaluma fakka gurraacha dheeraa bara. Eenyuun kan keessaa kennuun. Samira Abush ya habibti. Thank you wallah. Rabbi guutuu si adeemis. Thank you very much. مسكينة والله شين أميرة جالسة قبلي بدا ربي سيعمل كيسو رمضان كان لك فولي قوتو تنسياغا وحبيبتي ثانك يو إن أنت بروفايل إيزي قد تقيم بريدي سبحان الله جالسة قبلي جرى شكت جنا جنو أصلي كون أقل شيء جرد دعائنا قولي والله تكو كذا رب سنعمل كيس رب سنعمل كيس والله رب سنعمل كيس كبر الدرس لعلك الجنة عايز تبغى كمان كان أقل جرد جالا کے تیرہو ڈٹبے کون لالے آنکھ میں سیدھبے موتو نے مجھے فکاتی أصلي السلام عليكم وعليكم السلام حبيبي خير إن شاء الله ايه حبيبي حبيبي ايه يا دانيكا يعني حبيبي أكم نجاها خير إن شاء الله ساميرا منغستي ثانك يو خير إني لم شيطان يسمبرا هي سجرتان أصلي أصليشا وانا جملة السلام عليكم وعليكم السلام akkam nagaa jirta obboleessa koo qaalii kabajamaaf jaallatamaa nama waggaadhanuu karaa onlaayiniitiin si hordofaa ture aan maqaan kan koo Abdii Naasir yookaan Faajjii Naasir jedha asuma naannoo Oromiyaa godina Jimmaatii bakki dhaloota koo مسكينة كو baay'een siin jaalladha ijoollee Oromummaa qofaafan siin jaalladha waan tokkoon siin jechuu barbaada ani kennaa uumamaa qabaa wadaloo barreessuu hin danda'a waadanuun hojjechuu danda'a beektee hordoftoota kee kana akka mana koo kana follow godhanii naa gootaa wadaloo xiqqoo tokko isinii jedheen bahaa ilaaltanii sunummaa mataa keessanii namni kun nama akkamii jettanii onna jechuu dandeessu jedhetanii waan tokko isinii jedhee bahuu dhiifamaa wajjin جدي Atis Oromoodha anis Oromoodha maaliif Oromummaan kan keenyaa waa hunda akka simmintooni bulukkeetta walitti nuyi jira waan ta'eef والله عندي مستعجل لك يفكري دي سكروبا جدي جرى ولا لوتي فوفي ishi kabajamu ittan boona baay'ee Oromoo ta'uu koo hangafa seeraati sirni bulmaata koo gadaa fi baalliidha heeraa fi seerri koo kanumaaf na boonsa Oromoo ta'uun koo Oromiyaa jechuun hiikaan si jaalalaa kan hundumtuu hawwoo kan fagoo falaalaa Oromoo jechuunis hiikaan isaa jaalala ummata nagayaa ummata jaalalaa kan orma moggaasee jaalalaan hammatee diina godhu fira kanumaaf na boonsa dhalachuun koo sirra sunii Oromiyaa sooretti yaada sooree ansirraa fagaannaan qalbiitu na joore maal kana qofaree fooniin narraa dhume maddiin koo na qoore harmii harmadachaa suma miidhagni koo ansirraa fagaannaan dukkana jiruun koo galaanni gurguddaan si keessaa maddan dukkana biyyallee ifa jijjiiran awaashii fincaa mormorii fi gibi hundaan badhaatuu koo maaltu sirra dhibi dachee keerra dhibi ciminaaf obsa keen hanga har'aa geessi roorroo dhibitirraa waa baay'ee dandeessi waggaa dhibbaa olitti sitti marmaaranii
Akka Waggaa fuudhoo. oliif sitti marmaranii qabeenyaaf albuuda keessaamuuf yaadanii seenaa kee bareedaa xuriidhaan laaqanii maqaa kee qulqulluu dhoqqeedhaan faalanii hin dandeenye malee waa baay'ee yaadanii waa baay'ee siyaalanii. Gootonni kawaaqoo sirraa dhalatanii gootonni ilmaan kee sirraa ol marganii kabajaaf ulfina kee eeguuf jedhanii gariin shira ormaan biyyaa baqatanii gariin aarsaa ta'uun biyyoo uffatanii. Oromoon koo galaana gaanfa Afrikaa kan waraabameen dhumne, galaana guddaa ciisu, ummata duudhaa qabu, ummata heeraan bulu, ummata seeraan bulu, kan mirga namaan tunne, kan saatu kan hunniisu. Gaafa dukkanaa gadaadhaan moggaafattee dabaree walii kennuun aangoodhaan wal bulchiti. Addunyaa dukkanaatiif walqixxummaa labsiti. Maaltu kana qofaree? Gurraacha Afrikaatiif dukkana dachaa ammas jaraaf ibsiti. Asittis hin dhaabbanne lafee kee itti cabsuun dhiiga kee itti cobsite daangaa biyyaatis. Oromoo koo yaa qaali, saba kiyya yaa guddaa, kan hammatee jiraatu abbaa saboota hundaa. Jedha walaloon koo kabajamaa Dooktor Asliitii. Thank you very much. Galatoomii qalamni kee haa mirgu sammuun kee haa bal'atu. Dhugaadha. Nama kennaa addaa qabu. Baay'een Warri as jala jiru dhaga'eera. siikuuf mandoo. Shaggar irraan baalee bu'aafanii paarkii dishoon dhaggee argaafanii dhukkuba garaa koon fayyaafanii. Finfinnee irraa baalee bu'uun oolu Jimmaa ka'es baalee bu'uun oolu. Masaraa Sheek Huseen arguun oolu dhukkuba garaa koon fayyuun oolu. Baalee kiyya yaa biyya saawwanii magariituu yaa biyya aananii goota baay'ee si keessaa marganii kan kilaashin jeetti qolatanii. Kee ta'uu kootti koo ta'uu keetti ittiin boona'anii dhufu malee ija kiyyaan si ilaalu malee si obsuu hin danda'u koo garaan jedha walaloon tokko. Yoon isinitti dheeressuu baadhee kabajamaa Dooktor Aslii waan tokkoon jedha hacaaluudhaaf an hojjedhe walaloo bichuu wayii mana hidhaa Suudiittan barreesse walaloo kana hunduma isaa waggaa lamman kana dura beettee. Suudii turte duraan. Wayye natti dabala sorry. Mana hidhaa Suudii waggaa tokkoof jalama hidhameen galee. Miskiin. Okay. Ka jaalalaa minaamin hin qabdu. Kan jaalalaa moo? Siifan jedha walaloon danuu qabaan walaloo sirbaa Yoo otaa gaafii gaafadhe ka jaalalaa fa'aa hin qabdaa ka shamarran kana miira keessa galchee dhiidarratti ijaazaa buusu jechuu barbaade. yeroo biiftuun baatu tabbarran dhaabadha. Yeroo biiftuun lixxus tabbarran dhaabadha. Yeroo diimtuun diddu magaalaan jaalladha. Boqqolloon asheetee magaalaa. Yeroo diimtuun diddu magaala jaaladhaa. Boqqolloon asheetee magaalaa boqqolloon asheetee magaalaa Suchiiti kan nama raachisu dalguma mudhiiti. Yaa tisheertitti koo isee biyyaa baate. Yaa tisheertitti koo isee bishaan nyaate. Yaa bustaanitti koo maaliif biyyaa baate. Yaaddoon kee na cimee qorroo natti hammaate. Atoo akkam jirta mee akkam taate. Loomiyaan asheete biyya faranjiiti. Shaggee durba Oromoo si biyyaa na baase biyya na barsiisi. Caammaan koo shuuliidhaa sharaa bituun maali? Haasaan koo qurxiidhaan irraa cituun maali? Yeroo Jimmaa deemtu maaliif okkoluuni? Yeroon si jaalladhu maaliif oggorooni? Yeroon Dimmaa deemee yoon okkole maali? Yeroon Arsii deemes yoon okkole maali? Yooti na jaallattu yoon foggore maali? Jedhu jarri immoo. Bareeda kaacheen hojjete ayya. Walaloo